Namuma wal janajjanee mistara waan akkanaa darajaa akkanarra waliin ga'e hin jiru. Nama wal janajjannee wal jaasuunis takka hin qaban miidiyaa kanarratti. Ati amma viidiyoo tana nama biratti hin ergine miti, warda? Nama tokkotti hin ergine. Namni viidiyoo sanatti ergitee jiru asaaboon jee bara. Nama kana viidiyootti hin ergine. Ana shower fudhadheetiin mataa osoo goggeeffachuu jiru firraa waraabe silkii tiyya keessatti. Namni silkii keessatti iccitii fadhe waraabbata. Namatti immoo hin ergine viidiyoo kana. Naman itti erge takka hin qabu, ibsaa. Nama wal janajjannee itti ergine tokko hin jiru. Ati gaafa hidhamettu kana silkii Sabriinatti password waa maraa wajjitti kannite. Koodii himee fi koodii WhatsApp, koodii Teelegiraamaa, koodii hunda himeetiifitiin itti kanne. Koodii hattaa dawwaltee hunda na gaafatte. Silkiin tantee koodii ishaaraa malee banamuu diddeennaaniin fuulaan banamti, beektaa iPhone tun. Koodii itti hime san boodarra. Bas khalaas, tanaaf hin cinqin, dhiisi bakka, Sabriinumaan wal gaafattanii suutatti. Tanaan isii wal gaafannaa bar, lafattis miidiyaa irrattis wal gaafannaa, ni homaa rakkoo hin qabu. Okay. Yeah. Viidiyoo kana Snapchatiin waraabee mana hidhaa keessatti silkii tiyya Sabriinaa malee naman itti kan hin jiru kaa. Namni nan ergeefilleen takka hin jiruun siin jee bara. Dhaggeeffadhu. Bu'aan nan akkaataa nan itti ergeen footoo kaasanii maa gadaa dhiisanii lamma dammas. Akkaataa yoon an namaa itti erge takkaa WhatsApp, takkaa Teelegiraama, takkaa Snapchat, Feesbuuka akkaataan itti namaa erge san maqaa namaa cufanii footoo san asiin ergite jedhanii natti haa erganii. Dhaggeeffadhu. Santu si fayyisa. Haasaa warra miidiyaa dhiisiiti isaa, ati warda haasaa warra miidiyaa dhiisiiti kafitti amantu haasa'e ka si bira jiru haasa'e ka nama miidiyaa dhiisi. Banee lafan kaa wardaa teenya. Hayyee Sabriinaa, dhalaa simaddii jira, dhalaalee simaddii jirtu san birattis silkii tiyya hin laalin. Hayyee naan jetteetiin amanee itti kanne addaayyaan. Galgala leeliin dawwalee viidiyoo dilaa jira kana malee viidiyoo nama biraa viidiyoo iccitii mataa kiyyaatis nin qaba. Gin namaa erge tokko namaaf ergee hin qabu, sii galee namni na janajjanee Muhammadoo janajjanee ergee hin qabu nan siifin himaa. Hayyee naan jette, hayyee waliin jenne. San booda viidiyoo kana akkuma isin gartanitti asirratti erge. Sanii achitti namuu silkii namaa iccitiidha. Gizee waliin qamaanu Sabriinaan tana silkii namaa eenyu koodii walii hima. Eenyu silkii osoo qamoo jiru walii kannee silkii tana laala. Fakkeenyaaf silkii tiyya san booda nama takkatti hin kanin akkan du'a tiyya beekutti hin beeka. Silkii tiyya anuma bira jirti haga ammaa. Amman gizeen viidiyoo kana akkuma isin argitan arkuttiin Sabriinaa gaafadheen dawwalee. Ani silkii tantee keessaan argine naan jette. Silkii tiyya immoo viidiyoon kun yeroo dhiyootti siifin hima kan waraabame. Eenyu keessaa erga silkii tiyya? Dhaggeeffadhaa. Akkamitti nama nahu viidiyoo erguu miti, sin jaaladha, na jaalatta waliin jenne hin jiru miidiyaa kanarrattis. Keessaanis lafattis yoo jiraate asaa ba'anii kunnoo miidiyaan kan waliin fayyadamnu. Si galee akkami viidiyoon kiyya boo'uu danda'e? Yaani mana hidhaa keessatti hidhamee silkiin tiyya Sabriin akka nun tana yoo na fidde an tana ammallee namni daabboo tiyya qabu hin jiru, namni qaama kiyya qullaa guututti gadhiifadhee qabu hin jiru, kuni normal kana micoonuu normal jettee hin sodaadhuun kana. Isiniif hin himaa. Gin Sabriin ati rabbi jazaa si haa kafalu. Galatoomi, galanni Oromoo duraanuu kanuma, hedduu takka galatoomi. Yaa wanni biraa ta jirtu hin jirtu akkasitti wanni. Dubbachuu ni danda'a, ibsaa. Eeyyee, dubbadhu Sabriina. Maal mee yaada ishee kana? Ta duraan dura dhugaadha. Wardaan gaafa hidhaa turte bilbilli isii na bira ture. Password isii kan isiin natti himte password silkii isiiti. Akka foon isii ittiin banamtu jechuudha. Natti dawwaltee Sabriinaa laal, biyya waliin jirra, kijiba walirra hin keenyu, amma viidiyoon gadhiifame. Kijiba sirra kaa'u Natti ilaala. Amma dawwaltee haasawatti koodii WhatsApp keetii afaan keetiin koodii WhatsApp keetii, silkiin namaa iPhoneiin ishaaraan banamti, ishaaraa fuulaatiin, koodii WhatsApp keetii kami jennaan kanuma silkii qabu banteen siin jee Sabriinaa. Yaa san si kaastee Yaa jiru kan biraa kamtu jira? Guutuu saniin banamaa silkii kiyya. Dhageeffadhu, Kan biraa kamtu sababni jira? irratti naa himte maali? Sababa micoon Awustiraaliyaa jirtuma waan ni jirtu san si barbaadu jirti si Laal Sabriinaa, silkii tiyya keessaa viidiyoo akkan Koodii ilmaan kiyyaa fi nuti WhatsAppiin kee musliimaami koodii qaba, akkamittiin hayaata banee jiruu dawwaluu kiyyaatiin hin kakadha akka ati viidiyoo kana silkii keessaa fuute immoo namni biraa namni nan ergeef hin jiru. Dhaggeeffadhu Sabriinaa. Ayyoo, rakkoon qabu Siin na ummata keessaa fuute warda viidiyoo kana. waan takka Fuutullee ani hin sodaadhu itti siif galee bitadhu waan na qaanfachiisaatii miti ani. Okay, yoo waan si qaanfachiisaatiin ta'ani dagmoo ta duraan dura, okay, ta duraan dura ibsa anaa fi wardaan rakkina dhuunfaa kan walirraa qabnu ni jira takka hin jiru, si galee? Namni dagmoo ka waan hamaa takka or waan walirratti hammeenya yaaduu ka godhu yoo rakkina walirraa qabaatte. Anaa fi wardaan rakkina takka walirraa hin qabnu. Gaafa hidhamte silkii isiin akka inni ta'e silkiin isiin na bira turte. Silkii tiyya Samsung kanneetii fi wardaa tana fayyadame haa jeen. Silkii tanallee gaafa sanillee fuudhii namni naan jee isii mataa isiitti ragaa jiru kunoo ijoolleen Laal maal naan jettee poolisicha siin alaafiillee ni ta'e jira. nama hedduutu na gaafachaa jira jennaan dhaggeeffadhu Sabrii. Isiif naan jetta silkiin Sabriina. Warda obsi mee Laal Sabriina. ibsaa. After tuqamee Sabriina naaf. Ifiif naan jette kunoo hatta halaafoon ijoolleen poolisoota isin isin jirti ragaadha. Sabriina silkii tiyya naa fuudhii naan jette hayyee wardaa yaa boonarraa dhiisi naan Naafuun isin hin jenne, naafuun isin hin jenne, hanqi inni aarsaa. Silkiin tantee yoo jennaan marmaarii harka jirti siin jee silkiin tiyya. Marmaarii harka jirti, nama hedduutu ajandaa asirra sii kaasee ajandaadhaan dubbachuu jira jennaan nama Ibsaa hedduu ol nama dhaggeeffadhaa gaafachuu jennee jira. silaa wal Amma warda dhaggeeffadhu. Fuudhee si kannee silkii tiyya Sabriina. Warda warda dhaggeeffadhu haasoftu. Sabriina silkii wardaa guyyaa meeqa simaddii bulte? Guyyaa meeqa simaddii bulte? Wardaan dubbatee mutura kaatu. Silkii wardaadhaan eegeeffadhu haga guyyaa eega hidhaa seentee guyyaa lamaati moo guyyaa sadaffaatiin irraa fuudhe. Guyyaa lamaatiin torbaan si harka teesse silkiin tiyya marmaariin ka jiruuti Sabriina. Siin kaannee baraatii hidhaa seenee guyyaa 2 moo guyyaa 3. Kalaas bakka wanni kun amma baay'ee gara keenya dhaggeeffadha. Wardaa callis. Ummata Amma Oromoo dhaga walitti jaalala deemuu biraa qabda. wardaa waan takka narraa ba. Sabriina dhaggeeffadhu. Sabriina. Wardaa haasooytee Hayyee haasee, dhaggeeffadhu haasee, ibsa. rakkoo Ani jechuudha. Ani naafi wardaan rakkina dhuunfaa ka walirraa qabnu takka hin jiru, jaalalaaf kabajaa wajji teenya mana isiillee bira taa'e guyyaa maqaan bira bulee wajjiin turre, hammeenya walirraa hin qabnu, wannummaan ani itti viidiyoo isii baasuuf hin jiru. Yoon ani viidiyoo isii baase makiinaan hin deemu jira, rabbiin adagaa kanan haa galchu. Islaamummaa irraa kaafirummaa na haa kan yoon ani viidiyoo amma isii ni ul agarree waan viidiyoo tan amma miidiyaa irra ka jirti jaanis wallaahi miidiyaa irratti isin agarre, silkii irratti isin agarre. Islaama ani sii galee namni hundinuu wal kabaja malee namni wal sodaatu hin jiru. Rabbiin islaamummaa irraa kaafirummaa na haa kannu viidiyoo wardaan jettu irraa quban qaban tana dhugaan jirtu. Immoo silkiin isii na bira turtee jirti. Ani piraayiveetii isii keessa kan waan inni itti seenuufis hin qabu, sababaan itti silkii isii keessa seenee goroggoruus hin qabu. Islaamummaa irraa kaafirummaa na haa kannu. Namni na beeku hundi na beeka nan xiqqoo haa garuu firii xaafii takka ilma namaatii hamtuu yaadeen beeku fuula duraaf illee nama yaaduu miti. Naafi wardaa wanni waliin nuufis hin jirtu. Ibsa Wanni itti laal viidiyoo Sabriina isii roobullee siif himee bar. Ani jechuu An reefu naman illee viidiyoo kiyya itti ergu dhagaye laal na dhaggeeffadhu Qura'aana yaa Sabriina. qaba itti jette. Laal quraan amantii bar nuti siif himee bar, namni hattaa hin siin jee bar, mana keessaanillee bar sitti haasee mana murtiitillee wal geessee quraana wal qabachiisee firdii walii kannaan siin jee bar sii galee. Siif hin Naafi qabadha. ati Konfidansiin qaba. akkasuma maaliif dhiira nan viidiyoo kiyyatti erge waan hin jirreef, nama nan janajjanee viidiyoo ergeef waan hin qabneef si galee, silkii tiyyas guyyaa takkaaf nama kanneen waan hin beeneef quraana bara'aatu rabbii sannaa qabatteetiti viidiyoo kiyya namni itti haa bo'aaruun rakkoon hin jirtu. Ibsa amma Rakkoon maal haa goonu mee? Immoo Ibsa amma maal haa goonu yoonii mee? fi Ibsa. dhageeffadhu, yoonii fi ani akka ati viidiyoo amma ati attoon ani agaree or ani miidiyaa irra baase rabbiin addunyaa akhira saaxilla haa baasu obboleettii tiyya, waan takka waan isin jedhu qabu immoo galata ilma namaatu kana waan takka isin hin jedhan. Thank you Amma so much. dhaggeeffadha dhaggeeffadha Sabriina dhaggeeffadha Wardaatis dhaggeeffadha. Galataa miti, roobullee si wajjin haasee bar Sabriina. Hatta anillee Isa amma maal dhaggeeffadha nama bas Laal akkan siin jeen Wanni qaba. nuti barbaannu allaa dhaggeeffadhu. Gaafin miidiyaa ijoo waardan viidiyoo ofirraa waraabdee maammadotti ergite moo bilbila ishiitu kana biraa Yaa. fuutee baatee qofa. Himtee jirti bara akka viidiyoo namatti hin argine isin jette, ani ammoo viidiyoo Ani bara yoon Bas, maammadoo nuti walirraa barbaanna. Isiin dhageeffadhu haga sa'a ammaan tana irra jiruu kanatti. Waa'ee jaalalaatu wajji haasee qabaatee miidiyaa kanarratti wal barannee jechuu, hatta nama takka wajjin sin jaaladhaani je'eenii qabaate sagalee wajjin jala godhate akka muuziqatti kanaa miti, yoo kabiraatillee jiraate gadaa dhiifatu. Mee Viidiyoo obbo Snapchatiin Takka waraabee wardaa mataa kiyya wardaa teenya goggeeffachaa dhaggeeffadhu mee warda ifin hima. warda warda dhaggeeffadhu mee wardaa teenya akkin jeeti namni waa irraa badan jaan diliin isaa hedduudha jaan dhaggeeffadhu, namni waa balleesse Narraa diliin badde isaa takka takkaa jiru jaan. viidiyoo ni beektan, viidiyoo Snapchatiin waraabee maaltu narraa bade? Dhageeffa Hai. wardaa dhageeffa amma xiyyeeffannaan kee geelota hedduu qabda, dhaggeeffadhu warda dhaggeeffadhu, Sabriinaa qofaami geelonni kee nama hedduu mana kee si bira dhufa, nama hedduu silkii ta'e bira Geelota san kiyya san keessaa silkii tiyya akkasitti banee konfidensiin silkii tiyya hoggaa namni footoo laalu fuudhee hunarraa birbira taa'eetii waa agarsiisa, maaliifi waa hedduu narraa. Viidiyoo waardaa suni viidiyoo akkasitti nama qullaa jedhanii irraa haasawan. Bariisa. Viidiyoon sun dhugaadha akkasii garuu bar jechuun ani ammaan tana namni numa qaanfataami jechuun ani immoo guyyuma sanuu maaliifin shaawara fudhadhee isheetiin figgattu jira bara ammaan tanan kana aarse. Way way way. Aara kee kanaaf amma sakkattoonni ati deebisaaf akka jarjaruu kanaattu karama tana mara fide dhaggeeffadhu. Atummaan tunuu mee sagalee karaa intala wal ta tana duute ta namni intala waggaa 10 gudeedanii ajjeesan sanii sagalee ta'e bakkuma tanaan mee uummanni kun yoo. Keetii barsiisan sagalee keetii gadhiisee bar viidiyoon agarre. Ummatuma horii rabbii isin uume sodaadhaati. Ani bar warri na ajaa'ibe warra akka Muniiraa Dayyuu tana Munnee tanaa fi warra akka Faatee Baroodaa ifin dhaadee keessaa. Yaa akii, Muniiraa dhiisi kaa, Muniiraa wal beena muna dhaggeeffadhu, Warda dhaggeeffadhu. Akka Warda taappeellatti. Warda dhaggeeffadhu, yookaan taate wajjin biyya takka keessa jirraati. Muniiraan nama asitti maallaqa nama jalaa hateetu galeeti, afaan kameen namarraa dubbattisa wayi, nama asitti riyaala 6000 7,000 nama jalaa hatee gale. Miciyyoo takka taasitti birrii biyya si erge jetteeni waggaa Namni ibsa dhaggeeffadhu, namni meeqa dhufee natti himateetiin mee. Biyyoon takka akkasii viidiyoo micoo sanis hin dhaqqabne, ibsaa. An arge warra kaaba. Seen agarre. Hin dhaqqabne. Hin dhaqqabne. Share itti godhaame. Ibsaa hin agarre. Viidiyoo dhaggeeffadhan sitti hima. Qarshii kuma waa micayyoo waggaa ji'a 2 galeeyte, miciyyoon kun akkanatti bochee olii gatu. Feesbuukii hundarra Muniiraan birrii galtee, birrii wardaa fuuti, birrii kan fuuti, birrii fuuti. Amma namaa ergeen beekuun sin jee baran. Wardaa laal, wardaa laal, amma dogongoroota Ani ammaan social mana ibsatti guyyaa isiin guyyaa Muniiraan qo'ee haala meeqis, guyyaa Muniiraan mana ibsatti ani nama tasfaa muree jireenya kanarraa inni heerumaa niin gabbeetin dhiira laalladhaa hin qabu siin jette, san booda isii wajjin haasawa godhuu hin qabduu ture ati, an akka kiyyatti yoo taate. Maaliif nama tokko nama qarree gubbaa dhaabbatee na darbaa gajjoo qarree darbitee gumaa warra isaanii nyaachisuuf jechuu baratis. Maaliif silaa gisee san booda tuffattee obboleettii xiyyaatti tasfaa murte, si tasfaa murte wajjin jireenya hariiroo obbolummallee nu jidduu hin jirtu, an biyyaaf hin jiraadhaa yookaan immoo ilmootiyyaaf hin jiraadhaa nagayeetti jechuu ni qabda ture. An mana ibsaa jala taa'eetiin isin dhaggeeffachuu ture, beekadhu waan isiin siin jettu. Ibsaallee dhiisii firraa siin jechuu ture. Siigalee gisee sanuu xiyyaa sirra deeffattee akka isiin jirtu waan isiin haasoftu sanirraa beekuu qabda. Ammas Muniiraan ammaa miti, min zamaan jechuu turte jecha kana, hogga dhalaa takka asirratti ol baastee waa irraa haasoftu, ani tasfaa mureetiin jira, heerumuuf hin deemu, ani dhiira asirratti hin barbaadu. Nama hunda sii fuudha silaa bartii namni sii jechuu ture. jiru. Ani immoo bakka sanattis guyyaa san wannin tureef mistira keetiin gabbaasaa mistira akka ati amantii maarree maarree gisee kana jiru deemti hin beeku sii galee. Amma dhaggeeffadhu, dhaggeeffadha, ala ani dubbataa koo qaalli teenya laa dhaggeeffadha. Niin bu'aa warri as jala jirtan Oromoo jechuudha. Isin nama gartee namni keessan dirameetu dhiinni irraa bu'eefu ajandaa ta'uu dadhabdaniiti. Waan gartee geeleen itti hinaaftee jawwaala isii keessaa qulfii gaafattee, qulfii bantee gartee keessaa fuutee keessaa namatti ergite jecha taaziyaa taa'u yaatan. Taaziyaa maali? Taaziyaa qoma namaa. Laal, daabboo miti bar. Taaziyaa qoma namaa. Hundi kee harma ni qabda. Hundi kee daabboo ni qabda. Gabbuufadhuuti, yaa Rabbi akkasii kanatti na diimeessi. Yaa Rabbi akkasii kana na bareechisiiti. Iskiriina kana gabbuufadhuuti dhungadhu. Wallaahi dhugaa isaati. Qomaa keessan dulloonni amma isii mana banattee kaa gartee kaameraa duratti as baatee haasa'uu hin dandeenye, kaameraa duubaa gartee paantii ciramtuu kaattee iyyitu wal beenaa jechuudha. Guutuu keessa wal beena. Takka takkaa walitti gabbaana jechuudha. Wal beena waan taateef. Hudduun teessan hunda yoo barbaanne guyyaa 7tti if Akkatti silkii ol qabee if ilaalaa firraa waraabe, namni natti ergite joo cinaa akkatti irraa muree siin natti ergee joo nu amma gadaa dhiisu TikTok nama bira irratti. Samii miti, namni ansi wal jaalanna jee barreeffamaa wal jala jennee yoo jiraate amma fidee na gadaa kabiraatillee gadaa dhiisan yoo qabaatan. Kan ammoo silkii tiyya keessaa fudhatan laannaa siima. Waan harma keetii gadi hin kutin irraa. Wardaa'e, qaamni kee bara abbaa fedhe caala. Qaamni kee Amma bareedaa qabdi wallahi, maashaallah tabaarakallah. Ammaas waan itti qaanfatanii miti bar. Wallahi wardaa, waan itti qaanfatanii miti, waan itti boontu bar. Qaamni kee qaama cittootii jedhee, qaamni kee cittoo hin qabu, qaama adii. Maashaallah. Fi bilbila kan kee keessa waan qabdu ni beektaami, wardaa. Laala, mana hidhaa keessatti habiibti rifadheetiin jiran takkaa hidhameen beeku Itoophiyaa keessatti sii galee hoggaan hoggaa san hidhamuu rifadheetiin jira. San booda an bilbila keessaa waan hin qabu laal itti kanneen silkiin tun guyyaa 3 efa bira bultee boodan galgala sa'a 9tti halkan silkii mana hidhaa keessan naa fiddee jirtiin isiin. Sabriinaan jeen silkii tiyya san iccitii hedduu jira keessa, viidiyoo dhalaalee biraa keessa jira, annumaa kana quban qabuu kiyya kana dhaggeeffadhu. Kanama biraa jira, viidiyoo dhalaa biraa. Siifin himaa. Kan namni dhalaan tun akkanaan wajjin jiraattee akkanaan goote gadhiisi ati feemasa jedhe, an viidiyoo namaa nama gadhiisuu miti sii galee, natti erganii jira. Dhalaalee san ni beekan isaanillee. Viidiyoo dhalaalee hedduu mistiraa jira Sabrina silkii tiyya akka qalditti illee koodii bantee lafan kaa'iniin jeen galgalatti dawwalee. Kuna wanti shakke sun irraa na olamne gaa. Subhaanallah ifii waan biraa hamtuu wayii qabdaa silkii san keessaa namni tanaas dabarfata biraatiis numa dabarfataa beekadhu. Wanni hamtuun takka hin jirtu waan gaa laayifii jireenya mataa kiyyaa ijoollee tiyyaa wajjin akkana jireenya mataa kiyyaa isin San rakkoon qabu, san rakkoon qabu, san rakkoon qabu waan namni itti qaanfatu malee tunillee rakkoon qabu. Sufaan hin qaba naa daansii dannasu. Rakkoon qabu daansii taphachuu jirta social media irrattis. Muttee tiyya ta mul'attu yoo qabaattan amma gadhiifadha. A'aa tun rakkoon qabu habibti daansillee taphachuu jirta social media irra nuti nu faarayaa miti laayifii mana kee keessaatis laayifiidha nuti ni beenyaa garuu waan hamtuu namni ittiin xiqqaatu yoo qabaachuu baatte takkittiin tunu waan ittiin xiqqaatanii miti waan gartee nama wanni jedhu mataa nama gabaabsiisaa miti. Warra warri silkii keessa warri silkii cabse tajaajilallee ni jirti jedhanii jiranii iddoo miira keessa seenaa. Haala isii malee namni gartee ifitti beeku wayii jira waan milki keessaa qabdu isii beeka yoo waan biraa akka qabaatu taate isin itti wardaan hin qabu hin jettu. Mee haala yeroo dheeraafis keessa jiraatu. Hayyee dubbadhu mee dubbadhu intala baadiyyaa. Warda. Kana keessa waa gaafadha. Laa dubbiin guddatte faara irratti hin fe'anii jette Oromoon. Sinii galee. Saniifuu dhiisaa dubbii kana. Dhaaba inaasee yoo isin lakkuma isin Amma wanni biraa kan silkii cabsitus ni jirti ijoo kami silaa. Gadhiifadhu ree ammas yaa ergani yoo ka silkii cabsu jiraate. Qoomee bitanan gaafadha qoomee isa dhiisaa tanaa miti. Amma naa hayyamee fi ka silkii cabsoo jiraate gadhiisime. Gaara mul'ata mutirraa gaafadhu. No silkii cabsan cabsiti hin jenne warda Kanuu warri keetirra gadhiifadhu anaa sii fayyame ka silkii cabsatu yoo jiraate. Warri bilbila kee cabsee fuudhe ta biraan sanii oliillee ni jiran janiin jee malee dubbii nama cabsina. Akkasii jenne dhagee. Yoo ka jiraatan taate gadaa dhiifatanii. Dhagee assalaamu alaikum jedhama keenya godhata dhiifama. Waalaikum salaam warahmatullahi. Ibsa. Amma hin ga'u agartanii mi dubbistanii misaan lachuu agartanii mi haa ga'u haa bakka dhiisaa amma firra warda. Maali nama hedduu irraa haasa'u jira irraa haasa'u namaaniif har'a irraa haasa'u jiranii dhugaa jirtu haasa'u. Normal hojii namichi marra. Bira kutee ani ammaan hirriibaa kee nama jahanna ergee bara akka nama isiin qadiyyaa guddoo takka balleessite waan fokkattuu takka goote. Nama meeqanii gaashee silaa sii Ay nama jahaa sheer narra godhee anniin baaraga gisee lafarraa ka'u maaltu maal ta'e duuba kun maal rakkoo qaba halkaan ifin jiru takkatti ka'eetumaan sirra dawwalee bari nagarree. Obboleessa kiyya hundaa rifate wallaahi garuu homaatii miti. Maali kun waan itti rifatanii? Laali dhagaa ogta wayin dubbadha jara keenya dhiifama. Wardaan olee wanta kaan sima namni hogguu nama gartee arrabsu nama faarsu takka namaa nama arrabsa lama abbaa ifa arrabsaa jedhu fedhan akka fedhan haa godhanii it's already happen wanna ta'e ati eega gartee silkii ta'e namni itti kennite namuma takka ta'uu beeytee gartee sirriitti beeyte take it easy laaffisi ilaali then forget it dhiisi irraanfadhu maaliif jennaan akkuma reefu as jalaan jira akkuma reefu gartee ajaa'ibaan faan siin jahan wanni gartee ammaan tana irraa haasawistanii fi wanni dhufaa takka hin jirtu kumaa takka rakkoon qabu lubbuu sin baasanii wanni takka wanni gartee ilmi namaa hundi namni gartee amma waan akkanaa kana godhu silkii namaa nama jalaa fuudhee gartee waan akkanaa dalagu ifiinis argachuuf ta'a. Forget it waa hundaafuu irraanfadhu dhiisi bahi isaa maaliif jennaan waan takka wanni inni faayidaa qabu jiru irraanfadhu dhiisi bahi.